Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu, hordoftoota yuutuubii Abdurrii Teach Media? Arraas deebinee jirra. Barnoota haalaan barbaachisaa ta'e kan fayyadama irratti namni hundinuu fayyadamuu qabu, kaniin anuu eegaan itti fayyadame furmaata isaa arkeen isiniif qabadhee dhufe. Barnoota kana dhageeffattanii qabattanii barachuudhaaf isteeppiin an deemu kana deema. Yoo barnoota kana sirriitti barattanii kan irraa hubattan ta'e, settingii keessa seentanii wantoonni adda addaatis nurraa guute, silkiin keenya busy ta'e jettanii rakkattan. Settingiin keenya yeroo yerootti qulqulleessuun akka qulqulleessinuuf barnoonni kun baay'ee nu barbaachisa. Isteeppii nan deemu kana deema. Jalqaba Google Chrome keeni seentu. Google Chrome keessa seenta. Asoofta. Seente unoo Google Chrome kee sarara sadeen gubbaa kana tuyxa. As deebita. As deebitee dhufta. Haaya, irruma gad deemta. Irruma gad deemta. Settingii kajuu kana jala dhufta. Eega settingii kana jala deemtee dhufte booda gaduma deemta. Site setting kajuu jira ammaas. Site settingii tuyxa. Eega site settingii tuyxe booda ammaas gaduma deemta. Gaduma deemta. Gaduma deemta. Gaduma deemta. Gaduma deemta. Data stored kajuu kun ni jira. Isa tuyxa. Eega akkana tuyxeen booda wantoonni ati amata baranaa guutuu itti fayyadamaa baate hundinuu as keessatti iddoo mataa isaa qabatee guutee guutee kunoo meegaabaayitiin kun GBdhaan kun kiloobaayitiidhaan qabatee jira jechuudha. Amma isaan kana haala kamiiniif irraa dhaamsa jettee, meegaabaayitii guddaa kan qabee hangana meegaabaayitii kana hunda walitti hidhaatee hangam takka silkiin kiyya kun qabamtee jirti jettee hubachuu qabda. Kanaa hundaa'u anuu laala, osoon kaniin guyya guyyaan dhaamsu danaan kun akkana seene, anuu ji'a 2f akkana waan hin dhaamsiniif akkana ta'e. Kana booda clear all data kajuu kana ni cuwaasta. Haala kanaan inni fida. Clear kajuu kana tuyxa. Haala kanaan silkiin keessiif qulqullaa'ee jira. Ganaa busy sirraan ta'u, sirraa isin qaqqabamu, sirraayis guutee jee sin rakkisu. Isteepuma sirriitiin siif hojjeta. Wanta qulqullinaan akka feetetti qaamni isaatiis akka nama gartee silkii updateii amma yeroo update yeroo sanitti update godheetti siif hojjeta. Haala kanaan isteeppiin an deeme kana deemiitii isa kanaan qulqulleeffadhu. Barnoonni kun yoo si gammachiise, yoo isin gammachiise, like, share, subscribe tuquudhaan nu jajjabeessaa. Nuti isinumaan jiraannaa, isinumaan boonnaa, isinumaan isiniin sagalee nuu ta'a, ol mataa ol nu qabachiisaa. Galatooma. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu, hordoftoota yuutuubii Abdurrii Teach Media? Arraas deebinee jirra. Barnoota haalaan barbaachisaa ta'e kan fayyadama irratti namni hundinuu fayyadamuu qabu, kaniin anuu eegaan itti fayyadame furmaata isaa arkeen isiniif qabadhee dhufe. Barnoota kana dhageeffattanii qabattanii barachuudhaaf isteeppiin an deemu kana deema. Yoo barnoota kana sirriitti barattanii kan irraa hubattan ta'e, settingii keessa seentanii wantoonni adda addaatis nurraa guute, silkiin keenya busy ta'e jettanii rakkattan. Settingiin keenya yeroo yerootti qulqulleessuun akka qulqulleessinuuf barnoonni kun baay'ee nu barbaachisa. Isteeppii nan deemu kana deema. Jalqaba Google Chrome keeni seentu. Google Chrome keessa seenta. Asoofta. Seentee kunoo Google Chrome kee sarara sadeen gubbaa kana tuyxa. As deebita. As deebitee dhufta. Haaya, irruma gad deemta. Irruma gad deemta. Setting kajuu kana jala dhufta. Eega setting kana jala deemtee dhufte booda gaduma deemta. Site setting kajuu jira ammaas. Site setting tuyxa. Eega site setting tuyxee booda ammaas gaduma deemta. Gaduma deemta. Gaduma deemta. Gaduma deemta. Gaduma deemta. Data stored kajuu kun ni jira. Isa tuyxa. Eega akkana tuyxeen booda wantoonni ati amata baranaa guutuu itti fayyadamaa baate hundinuu as keessatti iddoo mataasaa qabatee guutee guutee kunoo megabyteiin kun GBdhaan kun kilobyteiidhaan qabatee jira jechuudha. Amma isaan kana haala kamiin ofirraa dhaamsa jettee megabyte guddaa kan qabee hangana megabyte kana hunda yoo walitti hidhaatee hangam takka silkiin kiyya kun qabamtee jettee hubachuu qabda. Kanaa hundaa'u anuu laala, osoon kaniin guyya guyyaan dhaamsu danaan kun akkana seene, anuu ji'a 2f akkana waan hin dhaamsiniif akkana ta'ee, kana booda clear all data kajuu kana ni cuwaasta. Haala kanaan inni fida, clear kajuu kana tuyda. Haala kanaan silkiin keessiif qulqullaa'ee jira. Ganaa busy sirraan ta'u, sirraa isin qaqqabamu, sirraayis guutee jee sin rakkisu. Stepuma sirriitiin siif hojjeta. Waan takka qulqullinaan akka feetetti qaamni isaattis akka nama gartee silkii update amma yeroo update yeroo sanitti update godheetti siif hojjeta. Haala kanaan stepiin an deeme kana deemiitii isa kanaan qulqulleeffadhu. Barnoonni kun yoo isin gammachiise, like, share, subscribe tuquudhaan nu jajjabeessaa. Nuti isinumaan jiraannaa, isinumaan boonnaa, isinumaan isiniin sagalee nuu ta'a, ol mataa ol nu qabachiisaa. Galatooma. Hanga barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaan nu tura.